Amma fakkeenyaaf jimaa fa'aa fudhanne. Kana miidiyaa irra ba'anii social media irra haasa'uun bari hin feesisu. Maaliif? Harargeen lamaan amma fakkeenyaaf jimaa kana jiruu jireenyi isaanii. Eega rabbiiti wanni isaan sababa godhatan jimaa kana jechuudha. Jimaa kana halaala ta'anii fatwaa irra kennuun hin barbaachisu bara obboleeyyan. Ulamaa'onni keenya kan biyya biraa keessa jiran bakkuma jiranii ta'anii ichuma rajman bilgaybii halaalaa darbatanii dhagaan naarra bu'ee moo naarra hin buune kan hin beekne halaalaa darbachuun hin barbaachisu. Maaltu barbaachisa? Tokkummaa qabna. Ulamaa jira. Harargee tana keessaas ulamaa jira. Imaamni muslimtoota Itoophiyaa Harargeedha yoo inni kijibaa miti. Imaamni muslimtoota Itoophiyaa Harargeedha yoo jedhan kijiban ta'u. Maaliif? Ka Walloo, ka Wallaggaa, ka Jimmaa, ka Arsii, ka Baalee, ka Iluu Baaboor hundi Harargee kana keessa qara'an jechuudha. Harargee keessa baratan. Raabsaa ilmii asii fudhatan. Kun daa'ii asirraa ta'ee qabsiifate. Kun imaamummaa asirraa qabsiifate. Kun majlisa asirraa qabsiifatee biyya isaanii ittiin gale. Namni irraa eebbifaman ulamaa'ii Harargee bahaa kana jechuudha. Bahaa fi lixattuu jechuudha. Deebi'anii bakka biraa ta'anii akka waan Harargee keessa ulamaan hin jirree fakkeessanii jimaan haraamirra fatwaa kennuun wal tuffachuu jaamti. Wal xiqqeeffachuu jaamtee beek. Wal hin tuffatu namni. Usaymiin aalima muftii addunyaati. Muftii biyya takkaati muftii addunyaati. Usaymiin kun wanni jedhe. Hukmiin jimaa akkam ijaanii gaafannaan hukmii jimaadhaa nuti jimaa kana maalummaa isaan beeknu baala isaan nyaatammoo muka isaan nyaatammoo quncee isaan nyaatammoo hidda isaan nyaatanii midhaan isaan nyaatanii waan hin beekneef ulamaa'iin biyyi jimaan keessa jirtuu san laalanii yookaan nama macheessu ta'e haala farshoo ka fidu yoo ta'e istinbaaxaan hukmii farshoo fakkaata waan jiru laalanii isaanummaan haraaminaa isaa murtee kennuu dandeenii jedhe. Yommuu isaan laalanii qoratanii farshoo waliin fakkaatu kuni waanuma nyaataa takka, waanuma itti qanani'an takka, waanuma akka fawaakihaati, waanuma akka ashiidaati, waanuma akka inabaa timiraati, waanuma akka bunaafaadha, waanuma namni jaalalaaf nyaatu takka ja'anii yoo ulamaa'iin biyya sanii itti murteessitees ta ulamaan biyya san jirtuutu laalama malee fatwaan teenya hin laalamtuu jedhe. Namni biyya hin beekne biyya fagoo dhaqee fatwaa waan hin beekne irra yoo kenne barbaachisaa mi kun? Ulamaa'iifillee qooda kennuu barbaachisa. Ulamaan qooda walii kennuu qaba malee wal duuba taa'ee wal duubaa walirra darbuun hin barbaachisu. Karanaanis wal dhagahuu qabna, wal dhageeffachuu qabna. Ulamaa gurguddaa Harargeetii fi ulamaa'ii bakka biraatiin wal gaafatanii dubbiin kun meekami bilbila jira maa alhamdulillah rabbil aalamiin addunyaa wal bira jirti. Mobaayila kanaa tokko waliin nu godhe. Namni shakkii qabu takkaa'u immoo ilaalchi namaa kun wal dhadhaba. Namni ilaalchisaa karaa biraa kute ulamaa'ota Harargee kana bilbilee kunoo sheeka keenya Sheek Muusaa fa'aa jira. Akkam jettan dubbii jimaa kana nuti akkana nu fakkaate farshoo fakkaate kaja ayyoo jiraate gaafatanii akka farshoon ta'in akka waan nama macheessu hin ta'in sheekan gargar baasaniif jechuudha. Hojjaa quubsaa deebisa bareeda hadiisaa fi quraana. Deebisanii akkanatti odoo dirree bareedduu tanarratti wal haasa'uun mijaa'u akkanuma dhaabbatanii walitti duuluu fi wal dhahuun ulamaa irraa nilleen fakkaatuusi rabbi biratti illee qaanyi dubbiin kun. Kanaaf hawaasni keenya tokkummaa uumuu qabna. Wal dhaga'uu fi wal dhaggeeffachuu qabna. Abbaa karaan jirreen karaan jirtuudhaaf waliin jechuu danda'uu qabna ammas. Wal qabuullee danda'uu qabna. Yoo wal qabna jennee waliin qabamnees waan walii mannuuf hin qabnu beek. Yogguu wal qabnees walii qabamuu qaba namni Islaamaa. Innamal mu'minuuna ikhwa fa aslihuu bayna akhawaykum. Mu'mintoonni obboleeyyanii obboleeyyan walitti araarfadhaa jedhe.